Mari haala nageenyaa fi murtoowwan koree hojiraa wachiiftuu fi koree giddugaleessaa paartii badhaadhinaatiin murtaan ilaalchise miseensi koree giddugaleessaa paartii badhaadhinaa Dr. Gediyoon Ximootiyoos miidiyaaf ibsa kennaniiru. Ibsa kennaniinis koreen hojiraa wachiiftuu paartichaa dhimma nageenyaa kaaba biyyattii ilaalchise koree dhimmicha qoratee yaada furmaataa kaa'u hundeessuun qorachiisaa akka turee fi gabaasa koree kanarratti mariin gaggeeffamuun hojiin nageenya mirkaneessuu jalqabame cimee akkatti fufu murtaa'u dubbatan. Adeemsi marii nageenyaa gaggeeffamus qajeeltoowwan ilannoo nageenyaa lamarratti kan hundaa'u ta'uu Dr. Gediyoon ibsaniiru. በተደረገው ምክክርና በተላለፈው ውሳኔ የሰላም አካሄዱ መሪ ገገፈመፊ ሙርቶ ኮሬ ለማንን ደርበን አደምስ ነገኛ መሪ ነገኛ የሮ ገገፈሙ ገልሚሳዱማ ሐመቶ ቀጀልፈማ ሙርታኒቲን ተዋከቀቡ ሙርታኤር ቀጀልተውን ኩኒኒስ ተኮፋ ሄራፊ ሴራ ገበሱማ ቡዋን ወሊገልቴዱማ ሄራፍ ሴራ ከንከበቺሱ ስርኒ ሄራ ሞቱማ ጉቱማት አከከበጀሙ ከንጎት ተዋከቀቡ ጥየፈኖን ኢትከነመር እን ኢብራሂሞ አደም ነገኛ ፋይዳ ቢያፍ ከንከበቺሱ ተዋከቀቡ ጥየ fannoon itti kennamee jira. Adeemsi marii nageenyaa kun karaa gamtaa Afrikaatiin gaggeeffamu akka qabu ijjannoon qabamuu isaas himaniiru. Adeemsi marii nageenyaa kun gaggeeffamuu kan qabu gamtaa Afrikaatiin ta'uu akka qabu rakkoon Afrikaa Afrikaanotaan furmaata argachuu akka qabu murtaa'ee jira. Itti fufiinsaan rakkoo kana aadaa fi duudhaa biyya keessaatiin hiikuu yoo dadhabamellee dhaabbata Afrikaanonni hundeessaniin gamtaa Afrikaa bira darbuu hin qabu. Kanaafuu gaggeessummaa gamtaa Afrikaatiin adeemsa marii nageenyaa kana gaggeessuun akka barbaachisu koreen hojiraawwachiistuu fi koreen giddugaleessaa paartii badhaadhinaa ijjannoo qabateera. Nageenyaaf kutannoon kan hojjetan ta'uu koree lameeniin murtaa'u isaa kan ibsan Dr. Gediyoon tuttuqqii lolaa fi adeemsa nageenya gufachiisuu dandeessisan ittisuuf haala dandeessisuun qophii ta'us himan. የማዕከላዊ ኮሚቴውም ሆነ የስራ አስፈጻሚ ኮሚቴው ኮሬን ግዱገሌሳስ ተ ኮሬን ውጅራዋችስቱ ነገኛፍ ጨራ ከኑ ቀምና አጀንዳ ነገኛ ቀበሜ ጭምስኔ ኢትፉፍሲሱ ቀምና ከናፊሞ ጭምስኔ ሆጀና ኢጀኖ ጀዱ ቀባቹን ኢሳኒ ኢፕሰኒር ነገኝ ፈዲጋ መተኮቲን ቆፋ ሚልካው እንደንደዋን ተ ቱቱቂን ሎላፊ ሚዳንከሙ ዮ ኢትፉፈ ሚዳፊ ቱቱቂ አከሲቲስ ዴቢ ዳቻ ከኑ ሃለ ደንዴሲሱን ቆፓው ማንቀምኑ ጭሜ ከን ኢትፉፉ ወሊገልቴራ ገሃመ ማሪን ነገኛ ኩን አከሚልካውፍ ለሚሌም በየቲ ፊቃሞለን ኢሚላለቱ ገይራ የገሙ በዋ ከቀበኒስ ዋምች ዲያቾስ ኢፍሰን የሰላም አማራጩ እንዲሳካ ውጤታማ እንዲሆን ፍለኖን ነገኛ አከሚልካውፍ ወንደ ኬኛፍ ካንቶሉ ነገኛ ዋንቴ ለሚሌም በየቲ በየከሳስ ጅራን አካሱማስ በያላጅራን አጀንዳ ነገኛ ሞቱ ማንቀበ መከና ቡዋቀበሳ akka ta'uuf akka tumsanii fi gahee irraa eegamu akka bahan akkasumas hawaasni idil addunyaa filannoon nageenyaa kun akka milkaa'uuf gahee irraa eegamu akka bahaniif waamichaa dhiheessuu barbaana.